hawaasa keenya kabajamu ilaame nuti warra abdii kutatu miti warri abdii kutachuu sudhaa nuti bilbiltan nu dhaaba namoota jira warri abdii kutachuu sudhaa biyyaa laatiin dhufe jedhee migdii bareedaa nagadaasaa jirtan maqaa dha ini masakan huseen kan jedhamu maqaa dha ini masakan huseen kan jedhamu kanaadaa dhaan dhufe naan jedheeti migdii daldala dinqiisaa irra jirtan inuun jedhe lucky wa omisha tajirtan yero nakannan jedu kana gammoji kana kaisa jiranu ai lucky one wori kana jedu si jiranu beka kanada da dufe erga nakon kap nun ECCs mali fa wasa kaisa jiranu in arga was tiube asa tala munu malamanna rabbi namanna kana kana umetu yu akana ko fami akana ko fami hawas ni nu de ma fi jiru nu kaisa jirra hawas ni kenya ko banu kap ربي قبانو قبا واني وجهتا مكسون لدي قبانو قبا بروفونا ربي تليانا انتات إسا كانو منجدوس إسا ما فواس لكي نغرغار ما جديت دولوس إسا كالتي كان نمو براسي جدي مو سياسة دداتي تفجد مولا تدولوسي ربي باتي كان نوام بران وانقون قبا داباني يرو غرغراتي أمتا ورمو داباكوتا غرغراتي ميد دافي يوخاو ركو بيلاتيف ركو buqqa insa garagaraatiif sa'aati lamaa turan yeroo garagaraatti gargaaraa ture dhaabbanni egereedhaam guyyaa irraan kanaa jiraattota godina booranaam rakkoo hoongeedhaaf sa'aati lamaniif deeggarsa midhaan nyaataam kan ummata isaanii irraa bakkoota garagaraa irraa walitti sassaaban gara qarshii miliyoona 15 olitti tilmaamuun qabachuudhaan gara godina booranaatti imaluun kan yaatamuudha akkuma waadaa isiniif galee dhaabbatichiim amanaan bakkaan ga'uun xiqqishuu ni ulfaatti haa ulfaattu malee immoo bakka nama geesse inshaallah wanneenti kana jennuuf amanaan isin ergitan kan yaadataa haa ta'u kan namoota xixiqqoo keessa buufattanii haa ta'u marti keessan iyyuu midhaan keessan amma magaalaa yaabilloo halkaniin kun dhufee daraddaramee gadoo kana kunoo gadoon kun akka jirutti keenya yeroo amanaa keessan nutti ergitanu kana haala kanaan yeroo inni dhufee halkana ta'u guyyaa haa ta'u yoomuu haa ta'u dhufee yeroo inni hawaasa keessan bira isinii ga'u akka gaariitti isin gammachiisa yoo rahmaan jedhe guyyaa borii gumaata waan fedhannee dhufnee ganamaa jalqabnee kan hawaasa keenya warra achi gadiitiin geenye harkaan isinii geenye malee akka nuun deemne akkuma waadaa isinii geenyetti akkuma waadaa isinii seennetti yeroo amma isin caalaa nutu gammada maaliif jennaan nu hojiirra jirra isin akkam ta'eera laata hawaasni keenya jettu yowwan akkam ta'eera laata akkamitti achi dhaqe laata akkamitti deeman laata nuyiif laphee baattu isa achii beela'eef laphee baattu kan laphee baakeessaniis lakkoofsan qabu haa ta'u malee nagaraan nuunee as geenyeerra maal jettan. Robbiin gana waan guddaa inni irraa nama gaafaturraa amaanaadha. Gareen as jiru kunii fi gareen kana duuba jirus amaanaa kana waan beekuuf of eeggannoodhaan wanta uummanni keenya akka beeku barbaadu gareen kuni waan isin ergitan kana itti dabalee nadaajii ofiisaatii guutee hoteela ofiisaatii kaffalatee nyaata ofiisaatii kaffalateetu amaanaa keessan kana geessa. Dirijjitiin egereedhamu kunis gaafa dhaabbatu dirijjitoonni baay'een maqaan dhoofnu gaafa waa irdaataa gargaarsi alaa dhufu kan hojii gaggeessuu parsantii 20-30 jedhanii irraan boraniiti isa kaan geessu. Kun 100% isa isin ergitan fidee abbaadhaan gaheetu ofiimmoo kiisiidhaa baasa. Har'a guyyaa irraa kana yeroo meeqa baankii galee raayyaa dirrii dhuunfaasaa akkaawuntii isaa irraa baasee kan ittiin nyaannu kabajee ittiin bulu Sofiyaan hundi keenya kanatti kiisaa baasna jechuudha. Kun nama galuuf hin gala ergaan kun. Kanaafi maaliif halkan kanaan immoo taa'abna? Makiinaa tokko tokkoon fe'amu fe'ameera meeqatu fe'ame? Shufeerri eessa jira? Taargaan makiinaa kanaa maali? Eessa ga'e? Eessa dhaabbate? Eessa bule? Meeqatu as ga'e jennee halkan kana kan bahamee uummanni kun yeroo hunda ergaa kana dabarsuufi? Amaanaan kun qixa sirrii taateen deemaa jirti saantimiin cabduun tokko akka lafatti hin buune gochuudhaaf. Xiqqoo baduu mala. Xiqqoo baduu mala. Haraatti waan ta'u hin beekanu. Namni waa irraa jechuun mala. Namni amana namaa miti jechuu tun ta'in namni nama namnees keessa jira. Inni lammaffaa ammoo bakka isin yaaddan sana hin gahaa Finfinnee teenye manni akkanaa birrii miliyoonaan manaa ergeereenne qaama garagaraatti kennine ergaa jechuu hin dandeenya. Duuka dhufne iddoo isaatti dhaabanne eegne iddoo qursitti dhaabanne eegne wanti deemnuu fi dubbii amaanaa cimaa waan ta'eedhaa fi kan akkasitti naa beeka ammas rabbi waan kennitan isa xiqqaa kennis isa guddaa kennis rabbi hundumaa guddaa kennuuf rabbiin isina kabaju mata keenya rakkoo keessa jiru kan rabbiin rakkoodhaa baasu. Waadaan waadaadhaam imaanaan ammoo imaanaa akka malee guddooti waan taateef
ummata keenya deeggaruudhaaf nuti waan qabnu hiisha keenya keessaa baafanneem wacii hundumaa of dandeenyeem ummata keenya boronatti beelaaf saaxilamaa jiran kanam gumaacha isin nutti kennattan fuuneem garas imallee ummata keenya rakkoo keessa jiran kanam ofii keenyaaf ilaalleem haala kanaan deeggarsa taa'isaatiin jirra jechuudhaan guyyaa irraan kana dureewwan dhaabbata deeggarsa egeree kana kanneen akka ustaaz raayyaa abbaa machaam daawwattoota qabsoo rooban beeku amaanaan rooban beeku waan hin qoyyuuf hin qabu amaanaan rooban beeku qabsoo rooban beeku rooban beeynu caamsaan beeynu wakabu'ee hongeedhaa kattii keessa jiru rooba bakki irraa ni gokkeessanii rooba bakki itti dhaqaa jirru immoo roobni itti gooba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أبو يا بلو وان فكت لون لون أكنا جرت يا بلو المانتو سنت نورغنان دمني المي أباتي لكو وانو مجراتي waan haaraya fuuleen dhufne waan ilmaan keessan laalaa isin as ilaalattan kanin as abbaan kiyya rakkatee jiru nuti asii ciifnee nun bulchitu jedhanii nu ergatani qeebaltii kana nurraa fudhadhaa isiniin jennaan mallee nama dheebuu kee yaa abbo siif dheebotu qabda abshir nama beela kee si wajjin beela'uu qabda abshir rabbi sii kenneen abbaan fedhi isin dhorkachuu hin danda'u. Ustaaz Kaamil Shamsuutiifim Ustaaz Sufiyaan Faa dabalateem. Namoonni garee deeggarsaa kana keessatti hirmaachuudhaan yeroo garaagaraatti beekaman garas imalaniim haala rakkoo uummanni keenya keessa jiruuf daawwataniim uummata keenyaaf illee deeggarsa qabanii deeman kennaniitiin jiruum deeggarsi isaan garas qabatanii deeman kan nyaata nama 10,000 hoggaa ta'uun midhaan nyaataa nama 5,000 ta'u gara gujii bahaattiim erganii achitti illee raabsamaa jiraachuum Ustaaz Raayyaa Abbaa Machaafaan dubbataniitiin jiruum. Ammaaf amaanaan keessan nama 10,000. Nama 15,000 kan yaadataa bariisoo dabalatee yaadataa Juneedii yaadataa bariisoon beeka dhiyaar geessaa abbaa wayiiti yaadataa bariisoo namni beeku beeka dhiifama naa godha yaadataa bariisoo natu beeka dhiyaar kotora nama ture yaadataa bariisoo jechuun nama guddaa ture gaara 18 hayyee yaadataa bariisoo wareegamee jira haa ta'u. Dhiira meeqatti dhabnee mitiiti kan yaadataa bareessuu raajiin qabu bifa waliigalaatiin hawaasa keenya kabajamu wanni jechuu barbaadu abadan waan nu dhaaba hawaasa keenya irraa nu dhaabuu hin qabnu ammaaf abbaa keenya bira jira ganda abbootii keenyaa jira. Yaa ayyoon ayyaan keenya yaa abbootii keenya nuti wanni isinii dhufne callaan ka dursu tokkitti rakkoo kophaa rakkachuutti jirtu nama sii rakkatuu qabaa ifitti himi kanallee. Nama sii rakkatu qaba nama beela kee bakka biroo taa'ee dhukkuba kee sii aaduu qabda jechuus himuuf dhufne kanallee isinillee nurraa dhageessanii rakkinni wanni immoo bakka kana geenyee kaameeraadhaan isinirraa fudhannuuf rakkoon bakka geesse bakka kana geesse namni rakkate waan fakkaatu fuulli isaa kana fakkaata bifti isaallee kana fakkaatti daa'imni harka kana fakkaatti ayyoon tana fakkaatti. Jennee addunyaa agarsiifannaa ilmaan qabdanii ofitti himaa ilmaan qabdanii ilmaan keessan tokko keessaa ana amma waan jennu ulfaataa galatooma ilmaan qabdan kun loon keessa isinirraa duutillee yoo rabbi jedhe isiniif deebisuu teessa re'ee keessan isin duraa dhumtellee abbootiin qabeenyaa kunoo dhaammanne hin agarti hin dhageessi namni tokko warri biyya alaa jiru re'ee tokko sii deebisuu hin dadhabu. Namni sharree shan sii deebisuu hin dadhabu ilmaan qabdaa ilmaan kan kee kaama duraa si gargaarte ammallee nyaata sii fidde eega gartee sagalee hangana sii fidde katti aanu re'ee jalaa dhumanii takkaawuu jalaa horanii haa jennu re'ee jalaa horanii eega horaniinoo bakka deebisuun hawaasa kan qabdii jennaan yoo rabbi jedhe yeroo gabaabaa keessatti bishaan baafne isin biraa akkatti gallu waa kana argaa akkatti galluun qabnu haadha qabna ilmaan qabna haadha manaa qabna ilmaan xixiqqoo akka ilmaan keessan isin jalaa ootuu kana qabna kadhaga'u kunillee kan qaba saniif kana qaba rakkoon dhiira caalaa dubartiirraa aawwan irraa irra fokkifti hin beeyna irra caalaa dhiirti deemtee asiifatti deddeemullee dandeesse haadhan irraa irra fokkifti. Fokkina kana moo inshaallah walumaan hirmaanna irraa baana jechuma qofittii jedheen isinii dhaabbadha. Manni isaan keessa galan kana fakkaata.
مناف كنا كمنا لا من إنسان كيسة كذا تكوني ختم بنينسا رافرا راروكتوركن ختم بنينسا را إلمان راروكن بنينسا أكاكو كيسير رافتو جلامبول لا كوني مانا كوني بيجي بيجي نمني راكن جيرين نيا كنا كم كوني سالو نيدا وني كيسانيا تانيس كانو بكي بولانيس كانو بكي بولانيس كانو كانو بكي بولاني لين كانو بكي جراتني ايه كانو جراتني كونو افاني كونو رارون كونو بكي تيسان كونو انماني ساكين جنگر توجر رفانوس بكي رفانوس كان ببان ساس كانا يلدي ساس كانا وانتجر رفتانوس كانا ايه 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 ما شاء الله ما شاء الله ها اما كلينسي كلينسي وكيسان وانت قدان كلينسي بيي اتي هافرس هافرس ايرو غرا فولدرا تو كميت امنا واسني كو مي اما جرا لبوساني دا وان المان كيف فتو الا التعت فتك لفت درباجر تو اي سكت فتو دائما لا يا فرشان ما نكي سكين لا فتاتي لفت ديست فتاتي لفت دربت يا ولين كانوا فتجت المان متيت فتو ربا ربا جولين هم بفتو نو قبدي ربي جره مانجر من يا ربيا الربريدا منا كنو كنا جره الربريدا منا بوكه ارادور كنا ايرو لا جولين كان جولين كان فكات ايولين كنوت ايولين كان فكات وان نو غوتا وفتل فت دربيتا نتو فتل فت دربنا وجول فت دربنا ابي نيرو را دربي لفت دربنا جولين مو جولين كان مو كجرتو كان جولين ودا كبا منا اكو وانا من من غدان كانو دائما ترى فجر فودي سيني فود دائما رفيجر اتي من سالوني جيجيرتا هاي يوتي شرجة انا خيتي شر دائما خيتي اسمع اما سري قد دور جبت يجو سري بريد دار جبت يجو دنده جور باتا دنده جور باتا هاي اي جت شمبر ومدن دي سورة كيسي ميري هاي يوتي يرما باتا قافتو ان شاء الله ربي هاي يوتي يوا كانت نافتو واقي واقي اسان هاي يوتي نكنا لي ربي مبكتلو فدي بيسو ayyo ke jakar len duay len ko dafi yo rabbi je ayyo ke nyere kanal le manal le tijar dinu mbeyne ka ani wo man jede wan ndisu mbey ko kalbi na tabtu da ataw malega e kalbi mo tabtu sanano bagan du fiarge du fani arguni fi du fani arguni fi zini galti mi du fani arguni fi du fani jan arguni fi halala wonde jechun adda adda me ayyo kana fi le inshallah yo rabbi je duay le te ko dafi isini le hawasa kenya kana namu akkanu majira fakenya fi sinagar fi namale kono bar hundinu kan ku kayro wayati dabani de gar se hegre kun yero de otim mashina gudda bisham basu bitani akajirani fi mashina kana likidam fudatani akajiran mashina kana bakko ta bishan hankatan hunda ho bisham basani ummata isani kana bishan kana aka rapsuraf jiran ustad rayya ba macafan aske sati dubbatani tinjirum mashina yero amman kana bitatani qaban kanas akali kedam fudatani fim de garsa ummata rawalti sasawa men gara qarshi miliona kudani aka kafalani jiran dubbachudan khanammo likedan akate isin hubachi sanim waan kana waluman taanim aka liki kana kafallu yechudan kale sa dubbatani tinjirum mashini kuna aka guutu etiopiyaati mashina tokkofa jedhamudan kayero amman kana dubbatama jirufi modelin mashini chatillen bara kuma lama fi didami taka aka tehim ustaz rayya faan dubbatani tinjirum forma tawara gara fudurat mashini kenya arkan ganne jir mashini arkan ganne isin manurra kafala yo rabbi jir inshallah wonni sin no gotan koft لم تكن بشان نانو مليون مي قال لك عفوا اما شنت اما مليون شنت ما في بشنت الرجل اما تي مليون شنت ما في بشنت كما دي بشنت الرجل قراني وي كفل لي الره قراني وي كفل لي جرا واسني نوتي اواس راسي فتي جنني قراني في وي كفل النجر مليون شنت ما في كما دي بشنت الرجل ركونكو
ما الفرامي نانو بورانا كان نمو أفضل شبيه إذن الله تعالى أمني كان ربيت فاورين سابا فاورين سابا ونفاتا ودادا بيكما دا يروغاري كيسا بنا اللي أما سنجر إيقافتنو بني فياس غراغر ومان فاقو أمو هركانو جرتي پروجيكتين كوني پروجيكتين فيتي فرنجي فار برباد دي وردن دي تيو كيسا تكريشان قد دا برباد دي ميشان هارا دا زيرو زيرو دا ميشان زيرو زيرو دا بشان كان بافنيتو ما مي برتي انو كان اسني ستنون يدا حواسه كان بشانو بافني ارغن فنا المان قبدي بورنا المان قبدي بابا كيست گموجي كان دوبا يولين گودندنيا گدندي ساعتي بابا كيست قتوان وني بريداني وبكا قوتا ميجرا بشاني كموتمان قوتا جرا بكا كودا تور بكا كودا شان كودا جرا سديت بكا سديت كانو قوتير ور سديت موتمان قوتير قوتير بشان نو بافنو كون يو تيكاتي بكا قوتا ميكانتي غالي تانانين لام بوتماني يرو بوكانو في يرو روم ندو في خانتي غودم بكا كودا سديت قوتا ميجرا او بيسيجي بيجرا لكن ننوكم نمو داكو ماريني بابنا نمو برغد بريتي اين يتشي قدي بافنا ماشينا كيسن اسن نو بيتن تو دندا كناف هركا قم ايه هركا قبان نمو ان شاء الله هو سبب دا كنا وبركم دانسا بابا كليس دبر ساجرا ايه وري وغما دندتن ايميلي ايغري قدي ساجرا ايه وغما دان نمي غير نبر دابتن وري بيي كيسا فان كيسا نمي كونكولاتي سا تاتانيس اكرا ماكينان كي بوجيا كامنا اوبريتور وري تاتن ماشينا نورمالي يرو جلكباتي في تركي تروفي هوجي جلكب سيسا اكن جراتو كاسا اكن موديل ليسا كوما لما في ديغدمي توكو اكن متر دي بسدي غدي كوتا متر دي بسدي اكوما بييتيتي ماشينا توكو فادا متر دي بسدي بشام بيي كانا افريدي نيسا بشام بيي كانا متر دي بيار رجرا اتشول انجر سنوس نانو هارر كوفا دي بيارت كانا مالي نانو براتي غدي اكن شو متر دي بشان دي بافور دي بسدي شنتان نانو كانا مو متر دي بري برتي بافتر انجرن يارا قران يارا اسيموني اريغدو ني غموجي كانا كيسا اسي متر دي بري باف شنتان برتي بشان غاري بشان غاري بافتر انجرن ابدي غودا قبن ان شاء الله ابدي غودا قبن اي اوسو يو بشان كانا متر دي باف شنتان ما ستي باو كانا متر دي بلا مافتر باتا مفسد دي تمغيت وان نانو كانا دندو غوتو باسو دندي اكن كنافو advantage gudda qabana annoon bulaa alhamdulillah bakki dibani arargen ra akirri bishan fago ibajarraje suni arargen akka qoranno kamutum masule kenes irgine lallet garu nanno nakama bale ra guddan dibafuri foye ra guddan dawe sa dibafuri raje ko wandi bala ma shanda masali raje borana dioje borana mo asiyu kanam ma sitargin dibafi way raje akana gafa dibala ma fi turbata masali dibarattu nargatanu injere woni zida amanu to ko jira garu bakka kanatti qoranna hogeesa bulchi sarra barbana nama mo sponsoru tae de gargar sa kakani shuferi tikani nadaji tv kani entini samonu ra kafalu mo sinu kana qabdi dubbin ay kana qofti male mashini ke sene simbitetan makake nyanjira makai gereti njira targa matan fate jira ayye mafrate jira wan to kone rajinu njira karatalle bilisa bilisa motuma bilisa nken ayye ida bitta qofato fe motuma bilisa nu kenne garatoma ulfada jennani motuma bilisa nu kennun ofisa isinis nu garate fadda e hawasa kenya tajajiranna ega kabajem to tafi jalatam to takenyam ustaz raya abba macha kanafa jabe sudan ماشينا كنام آكا لك إيه سان رجلو كنا كفال تنيفيم ججبه سيطنيم ركو مني كينيا يرو أمان كنا كيساتي كوفي جرو كنا آكا دندما چيفتن غم نمان إسي يادا چي سودا فينام دابن يغري دام خان يرو هندو أمتا كينيا فتما مراتي أرغمو هدو هدو نوف غلطو ما إسنين جيچام أمالي حجي كيسان بري دام حجي كيسان كان أمان إسن راجالتو كنام درن چمستني آكا تففتن خبجادان إسن غافن نام هدو نوف غلطو ما يچو بربان نام